مرحبا شمار كفوني مرة وانتن دبتشور فيه ولما نسمالي توقف ولا لو بفولا لوتين إسني إيش وربادي جاللا في ولا لو جاللا الأوغا يعني جاللا جدين بري يسير من إيسي حمسي ولا لو شمرن بي عرباتي في كنا بفكنا سني فيدي ميجارة لهتشوم مالي ولا لون بيا ربا شمرن بيا ربا مو مالي جال لو سأني قبل سنة فرد آسير كودركي وتنو شمرن بيا ربا مو أنا سنة فرد آسير نجيب وربادي هاي سلامة الله سنين دقني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جالة توتا ردفتوتا كما قديلا كمال أكم جرت والحمد لله الشما حركفوني جالة توتا فكبا جمتوتا ردفتوتا فديلا كمال كان أمنتا كريستانا عبوليين كيا kan kutaaf gosaanota waliin qoodii waliin hojjetaa jirra jirtuu isiniin jecha bakkuma jirtan hundi keenya nagaan rabbiin rahmaniin wajjin haa jiraatu akkasumas viidiyoo kana warri mana kanaaf haaraa taatan please like subscribe gochuun koomentii naa barreessaa warri wajjin hojjetaa jirtan koomentii abdanuu yaada qabdan immoo koomentii jalatti naa barreessuu hin dagatinaa isiniin jedha buleeyyan kee jaallatamoo yaada qabdanuu jechuudha. هيا أما ميسني فدور ولا لو جال لا راودي أجمرو متى بدو تلوينسا ولا لو جال لاتي ولين بشننا إيجلا ولين بشننا ولين جوني برشا يادتو كمالي كفلي تبچا يرو ولي لاني ولين مريتشا فندورا كينيا فيس كارورا بافتشا يوني فاكس جوني جمتشونيس دچا يوني فاكس جوني جمتشونيس دچا كتمي نلالا باي تكتولا والرافين يادين نانونا داواملا والرافي يادين نانونا داواملا يودبين جباتس والفلاني قلا يودبين جباتس والفلاني قلا ولتهما تري والملي أكن كمني مالتو مالتانان أما إمو والأمني مالتو مالتانان أما مول أمني وأنا كمتو سيني جدو كياف كان كي جاللا أكسمي أو بودا مالتو أرجي جاللا أكسمي أو بودا مالتو أرجي داندي أدان بهو إنو أومي كرا إجتي مالتو جرا نتي ميمينان برا إجتي مالتو جرا نتي ميمينان برا daandii hammeenyaa eenyutu sooressee duraan na jaallatta eenyutu si gorsee duraan na jaallatta eenyutu si gorsee osoo akka sooraa qalbii argaa kan kee barbaadu osoo akka sooraa qalbii argaa kee barbaadu maaltu si kakaasee hammeenya koo yaaduu maaltu si kakaasee hammeenya koo yaaduu urjii samii taatee fagoo calanqiftaa biftuu barii taatee ija kootti iftaa siif irriba dhabee halkan abjuun dhuftaa siif irriba dhabee halkan abjuun dhuftaa yaanni keena hudhee dubbachuu dadhabee halkan gadiin ciisuu siif irriba dhabee osoo si jaalladhuun si keessa if dhabee sammuu yaaduu malee yaada biraan qabu si malees ni jirti hubachuun dadhabee si malees ni jirti hubachuun dadhabee jedha walaloonii jaalalaa jechuudha. Walaloo kana waan sirriitti dubbisuu dadhabeesi na of golchaa shaaxirummaa walaloo baay'ee hin qabu tadriiba godhaa gara filafiitti inshaallah. Mee jaalalagaa inni walaloo jaalalaati. Maaliif jennaan jaalalli jiruu keenya keessatti nu barbaachisa jedheetaniin yaada nama jiruu kam keessattuu jaalalli yoo jiraatee wanti hunduu ni jira. Jaalalli yoo jiraatee qabeenyi illee ni jira. Jaalalli yoo jiraatee bakka wanti hundiyyuu fayyaa itumayyuu dhukkubasaa taate jaalalli jiraannaan wanti si daangessu hin jiru. Akkasii amma walaloo lammaffaa walaloo shamarran biyya Arabaatiif jiraniif jedha. Jaalala dhugaa gootee onnee kee isa tortoraa ijoollee kaayyoof baatee feesbuukiidhaan foggoraa. Ijoollee kaayyoof baatee feesbuukiidhaan foggoraa. Jechoota miidhageeffattee afaan damma dibattee isheenis dhugaa seetee onneerraa si amantee.
isheen dhugaa seetee onneerraa si amantee. Jaalala dhugaa seetee gaafa isheen siif gittu uffata siif jijjiirtu gaafa qarshii ergitu uffata siif jijjiirtu si jijjiiruuf gaafa qarshii ergitu. Gaafa ishiin rifeensa kee isa ciccitaa fuutee jeeliidhaa parmii bittee siif rifeensa nama goote jeeliidhaa parmii bittee rifeensa namaa goote. Gaafa ishiin shabaxa kee miila keerraa si baastee naayikii sitti bittee feesbuukii ol si baaftee. Naayikii sitti bittee feesbuukii ol si baaftee. Gaafa ishiin ofii cabdee qarshii ishii sitti ergitu bakka ishiin si kaaste maaliif ofiin argitu? Bakka ishiin si kaafte maaliif ofiin argitu? Manan ijaara jettee qarshii harkaa sassaabdee baay'een si yaade jettee qullaa qaamaa waraabdee. Baay'een si yaada jettee qullaa qaamaa waraabdee. Ilkaan koo na dhukkubee busaan na qabee jira yoo ati naan gargaarre dadhabee yoo ati naan gargaarre dhugaadha hin qabu firaa yoo ati naan gargaarre dhugaadha hin qabu firaa. Bilbila kiyya badee bitachuu qarshii dhabee eda halkanattuun dhufee mana kiyyas hin cabee. Eda halkanattuun dhufee mana kiyyas hin cabee. Hojii dorgomuuf jedheen qarshii gubbootu jira waanan kaffaluun dhabee buchee koo mana kiraa. Waanan kaffaluun dhabee buchee koo mana kiraa. Jettee mimmaan buustee gaafa teessee kadhattu waan meeqa walii gootee iccitii immoo hin qabattu. Waan meeqa waliin gootee iccitii immoo hin qabattu. Ati mee jedha. Gaafa jaalala baay'ee qullaa ishii waraabsistaa gaafa rakkoon uumamu maal gochuudhaaf doorsistaa? Gaafa rakkoon uumamu maal gochuudhaaf doorsiftaa? Qullaa kan keessi saaxilaa si maxxansaa yookaan naaf ergi birrii gaafa jettee doorsistu si malee hin jiru dhiirri. Gaafa jirtee doorsiftu si malee hin jiru dhiirri. Gaafa rakkoon si marseoo imimmaan buustee boossaa nama rakkoo si baasetti maal jechuuf itti qoostaa? Nama rakkoo si baasetti maal jechuuf itti qoostaa? Qullaa ishii bakkee baastee ati gaa maal buufattaa? Gadheen akka kan kee deessee haati keeyyuu ni gubattee. Gadhee akka kee deessee haati keeyyuu ni gubattee. Qullaa ati bakkee baastu kan hundumaa dubbata qullaa obboleettii keetii kan haadha kee mul'ata. Qullaa obboleettii keetii kan haadha kee mul'ata. Atis jedha. Rakkinaaf biyyaa baatee achi teessee hin cabin dhiiraaf qullaa waraabdee viidiyoo hin ergin. Dhiiraaf qullaa waraabdee viidiyoo hin ergin. Isa dafqitee fiddee qarshii kee sassaabbadhu akkuma hiriyoota kee galii mana dhaabbadhu. Akkuma hiriyoota kee galii mana dhaabbadhu. Gola arabaa teessee hin soorin dhiira keessaa xumura isaa gola arabaa teessee hin soorin dhiira keessaa xumura isaanii si miidhaa jireenya kee balleessaa. Xumurri isaa si miidhaa jireenya kee balleessaa. Feesbuukiidhaan wal bartee qullaa kee erguu dhiisii rakkattuu haadha keetiif waa ergii gammachiisii. Rakkattuu haadha keetiif waa ergii gammachiisii. Nagaadhaan biyya galii isa baateef goolabii jireenya kee jijjiirii hardhumarraa jalqabii. Jireenya kee jijjiirii hardhumarraa jalqabii. Yoo qabaannes yoo dhabnes yoo taanes maatii deegaa dhugaadhaan wal jaalannaan jaalalli iccitii ni eegaa. Dhugaadhaan wal jaalannaan jaalalli iccitii ni eegaa. Karaa ittiin of jijjiiran hiriyaa kee gaafadhu. Mana keessan isa jigaa dhiisiitii
mana keessan isa jigaa dhiistee kaatee yaadadhu. Mana keessan isa jigaa dhiistee kaatee yaadadhu. Qarshii kee achi teessee dhiira qallabuu dhiisii obbolaa kee rakkattootni jireenya itti agarsiisi. Obbolaa kee rakkattootii jireenya itti jijjiirii jedha. Walloon kiyyaa asirraa maaliif jennaani obboleeyyan kee jaallatamtootaaf kabajamtootaa yoonii dogongora deena of kolchaatii jecha. Amma jaalallinis daangaa qaba. Jaalalli dhugaas kan qarshii hin gaafanne ni jira. Jaalalli inni ashoofaan feesbuukii irraa kunoo ni jira. Guyyaa har'aa obboleetti keenya yeroo mul'ataa yeroo siin fidee viidiyoo sana maxxansitu hedduu niin kolfee maaliif hin kolfe beektanii ofii itti erganii ka'anii ofii fi seeratti dhiyaadha jechuun viidiyoo qullaa fi waraabanii erganii ka'anii seeratti dhiyeeffadha jechuun gonkumaa kuni waan fakkaatu miti. Maaliif seera sakamtu qullaa yaani qullaa maaliif qullaa asii gadi baastee seerri qaxxaamoo maal jechuu barbaadeetti isiitu of fokkisiifte nam tokko of fokkisiisee inuma fokkisaa dhugaa kanarraa namni waan beekne waa barannas jedhes na yaada akka kiyyatti jechuudha. Maaliif nuti laazimii waa barachuu qabna, laazimii of danda'uu qabna, laazimii waan hundayyuu daangaatti gochuu qabna. Beektanii jaalalli daangaa qabaa, maallanillee daangaa qabaa. Maaliif jennaani ati namni qullaa kee waraabdee naa ergitu malee yeroo namaa babal'atee jira erga duriitti waraabama qullaan kuni hanga yoonaa waraabama hidheessi yaanne dhugaa dubbachuu yoo ta'e maaliif jennaani namni of baraa bula. Laazimiin shamarran biyya arabaa of baraa buluu qabna. Dur gizee tokko yoo dogongora nama sanarraa barachuun keenya dirqama jechuudha. Maaliif nuti rakkoo garaagaraa yerootti shamarran keenya qullaan jiraa maal jiraa gadi baaruu erguma durii waggaa 6-7 dura argaa turre. Gizee sana dogongoraa jennu ishee. Hamma immoo gizee immoo yeroon nuti irraa barannee waan namni gadhiise argaarra. Nuti gaafa erginu sana bor akka sana taana jechuu yaaduu qabna. Maaliif kabajaadha nuti kabajaa keenya balleessuu hin qabnu dhugaa dubbachuudhaa fi kabajaan waan hunda dura dursan nuti makaasata shamarranii fi dhiirarraan fokkisu dhiirri fuudhas garuu nuti dhibeen keenya guutuu saalfachaa teenyaa viidiyoon gizee tokko maxxanfame badee hin badu kaafames badee hin badu. Kanaafuu nuti of eeggannoo guddaa hongoonee hedduu tokko rakkoo keessa kan gallu nuti warra shamarraniiti. Wallaahi hedduu akka kiyyatti du'an filadha addunyaa kanarraa. Wallaahi dhugaa dubbachuu yoo ta'e akka kiyyatti duuti baay'ee tokko satiriidha. Gaafa sanatti galamu ituutti hin galin jechuudha. Duuti galaggaluudha kar tokkotti deebi'ama waan ta'eef. Kanaafiyyuu nuti maal gochuu qabna? Of eeggannoo gochuu qabna. Warra keessa jiru qofaaf miti yaajamaa warra bakkee jiruuf shamarran keenya warra reef biyyaa ba'aa jiranuuf shamarran keenya warra waa tokko hin beekne daa'imman biyyaa ba'aa jiranuuf dhi'ootti galle ijaan argaatti galle anaa nyaatu hin qabu ishoo jenneetuma wal biraa galuudha malee. Akkas isiniin jedha obboleeyyan kee jaallatamtootaa fi kabajamtoota. Jaalalli dhugaa immoo waa tokko waliin mari'achuu, karoora waliin baafachuu, maal godhanna jechuu